Waaqayyo sina eebbisu yaa Waaqayyo. Tena sirriitti yaa Waaqayyo. Si haa galatu. Galanni siif haa ta'u. Nagaa fayyaa nuu laattee amaan nurra dabarsitee bara baraan jijjiirtee sa'aatii kanaa mana keetti walitti nu qabdee jedha guddisaa galanni siif haa ta'u. Ulfinni siif haa ta'u. Yaa Waaqayyo bara rakkinaa, bara dhukkubaa, bara abaarsaa, bara yaaddoo, bara dheekkamsaa nurra dabarsii bara kanaa, bara eebbaa, bara jaalalaa, bara tokkummaa, bara qalbii jijjiirrannaa jedha bara quufaa, bara wal dhaga'uu, bara si dhaga'uu, bara mana kee jiraachuu nuuf taasiseedhaani jedha yaa Waaqayyo. Sirriitti jedha yaa Waaqayyo. Mana kee dhufneerraa mana keenya seenii yeroo baay'ee qabnaa, rakkoo baay'ee qabnaa yaa Waaqayyo. Nageenya keen eebba keetiin mana keenya seeneedha yaa Waaqayyo jedha harkisitti ol kaafne kuni jedha warri barbaadan eebba guuree haa galuu, fayyina fudhatee haa galuu yaa Waaqayyo. Duwwaa isaan deebisinii sitti of laanneerraa jedha hamaatti nun kenninii nagaama jedha gaduwatti nun kenninii yaa Waaqayyoodha. Nama sitti of kennee ati duwwatti hin laattu nuti sitti of laanneerraa hamaatti nun kennin jedha, qonkaayitti nun kennin jedha, mudaatti nun kennin jedha, seexanatti nun kennin jedha, jedha rakkinatti nun kennin jedha, du'atti nun kennin jedha yaa Waaqayyo. Jedha sirriitti yaa Waaqayyo. Si kadhanneerraa isa si kadhanne kanaa nuuf dhagayeedhaani Waaqa qulqullootaa si amannaa, si waammannaa, sitti iyyannaa, si kadhannaa jedha si abdannaa nurraa addan bahin jedha. Sa'aatii kanaa kaasee hafuurri hamaan, hafuurri seexanaa, hafuurri xonqaayii jedhame sirriitti hafuurri xonqaayii, hafuurri budaa biyya kanarraa, magaalaa kanarraa, uummata kanarraa gadhiisee haa deemu yaa Waaqayyo. Jireenya koo, maatii koo, biyya koo, magaalaa koo hidhee kan jiru kan na rakkisu narraa kaasedha yaa Waaqayyo. Sana ajjeesuu barbaadu narraa kaasedhaani ni jedha yaa Waaqayyo. Yaa Waaqayyo, yaa Waaqayyo isa si kadhanne waan nu dhageesseef si galateeffannaa. Galanni siif haa ta'u. Oolmaa nurraa qabdaa, maaf galata dhabdaa. Sirriitti lil jedhaatii sirriitti jedha. Galanni kan tullee dandeenya Waaqayyo haa ta'u jedhaadha. Sirriitti Waaqayyoodhaaf galata dhiyeessaa. Waaqayyo kadhannaa keenya nuuf haa dhaga'u. Ameen isiniif haa jedhu. Nagaa isiniif haa kennu. Umurii keessan haa eebbisu. Bara nagaa isiniif haa taasisu. Eekkamsa isinirraa dabarsu. Fayyaa malee dhukkuba hin arginaa. Gammachuu malee gadda hin arginaa. Waa'ee adda isiniif haa raawwatu.